video barbaadan tokko gaafa sagantii soddoma keessatti gaafa haala ittiin gufachuu dandeessan isinitti agarsiisa. Appii tokko qabaachuu isin barbaachisa. Appii kanammoo haala itti argattan isinitti agarsiisa. Na waliin tura. Duraan dursee asuma Google keessan keessa dhuftanii Google Chrome keessa haala kanaan gaafa inni job deemishan jettanii barreeffattanii ergasii sarchi barattanii ergasii haala kanaan gizee isinii dhufee irratti akka gattu godhaan gaafa dhuftoota fayyaa iddoo sarchi baariin gingee kanatti gaa. Taataa jettanii barreeffattanii ergasii sarchi godhattanii ergasii gaa yeroo tokko suuraan turuun gizee isin dhufte suuraa kana gad tokkoodhaan haala kanaan gaa iskrool godhuudhaan ergasii eergol oofattan haala kanaan asti kun argattu hojii kanaa gaditti dabaloo hojii kanaa erga gattu itangaa haala kanaan. Viidiyoo gabbuufachuu feetan san sheerii tokkoodhaan haala kanaan koppii linkii erga gootan deemtanii gaa aan buufadhee waan hin qabu gaa appilikeeshinichaa. Erga koppii godhattan gaa dhuftoota fayyaa haala kanaan barmiishina salaachuudhaan. Ergasii haala kanaan iddoo kanatti paastu gootanii jirtanii yeroo mataa gaggeessu godhan gaa haala kanaan daawunloodii isinii taa'ee hordoftoota itti fayyadamaadha. Haala margaa jirtan kanaan gaa sagantii soddoma sana osoo hin geenye miidiyaa barbaaddan irraa gaa isinii gabbuudhaan gaa gara giilarii keessatti isiniif gabbu'a. Kanaaf dhugaatti fayyadamaadha. Namoonni hedduun akka irraa fayyadamuu laayikii faafuraati. Sheergoluun dagatinaa galatoomaadhaa yeroo baay'ee gabaadhaa baay'ee.